sirba ture namoonni hedduun keessattuu gama baha Oromiyaa fa'aatti akka malee sirba jaallatamu fi dhaggeeffatamuudha. Abdii Koomiyaan kun nu sirbee malee namni amma hedduun abdiin sirba kana sirbee ammoo argati sirbitee booda sirbe kana faayanii namoota amma hordofaa jirantu jira. Ay warra bene dhuguma dubbin teetun malkaa jabdutti sirba ajaa'iba sahibni xiyya tokko eessarraa na erge je Ameerikaa Minisootaarraa na erge mucaa nama ala jiru bar nama ajaa'ibaati kunoo dhaggeeffadhu naan jee anumaatti naa gadhaa'e woy numa hariibaan je ahoon adda barsiisaa hin jee rabbii je dabru jee kuni jetiin naa ergame Anuman jabar, awak pernah ini oke jadi lagi gue beraku tuh berarti komplit. Anak at invasive, anak jadi si film. Anak lenjen. Umum makanya TV Mumbeho, warna sini bu Windows. Jadi kayak komoni. Oh, kan? Engkau. Umum makanya tina kayak senjir. Faru simfet. Hedu orang Faru TV TV walalan jaf Faru tanam fet. Itu mungkin tuan berarti warin di sufilin kamu kasih dia sudah bertifufi. Tolong bel tawallet dia belajar kaba Abdi Komian esat alate esat gudate. Abdi Komian kuni Abdi Shebak recum bakat tidak alate magala Haromaya ada dua toko soal tira kan toko tijani ini. Acitin alade. Aciga email aku Imala arti khana khayse galu rafi yero arti siyame mo si arti ame an artu man yame sadagafa mana barumsa dalagu anduran kubba sporti kubba tanas tabachan ture kubba tanas son tabaduti gafta ko kata sate drama to ko khayse kalma sene dalage sigalte dinabe ittifufi ja achumanin osonju drama arti khana khayse son dalagu uji sirbata sumo khayse sene mbeo Akasih gumi dagaksitu ada fi afan Oromo ja'aniiti mana barumsaa irratti hundeessine sabboontoota mucaa sabboonumaan nu keessaa tiitee mana barumsaa kana guutuu keessatti takkaasiin bor takkaasi odaa lama maan godhanne faa gaafa odaa lama qamiila lamaa sammaan gooneen hun jettu oppidiyoon nuti tokko kana qabna hin goonuu odaan Oromoo tokko Hai, oda lama teh sedang gesani oda toko haji Oromooti kun. Gara-gara magabai wan itu nui dan dabani khanafan kun. Sambo tu dirama cuma jesani durut tirat dalage borona bere tu teh mata besar tukuse. Angkat dirama cakar kutang gorani aci. Stage rat nu basani jira ya tu mata. Nuti tu kar dalage isar monat. Jadi ne. Jolle onnen karata kam teh gumi daga situ ada beban Oromo sangkesta kam tuji. Feeling Julu matan ada dableja bakal video tu ni matan kuben sinje gawas. Akasih drama sangkesa. Nukaban. Acin gumi sangkesa timal tu ture. Umman kayaknya bayi nan sirba fana marah kan ada gefat tu visitaro ji kana fi grupa kana fi rebi fi khani kan gafatin ka kana ordo fansigan te kana Akkamiti jara kana kaisa ambifne arti Oromo kayaknya kana akkamiti habut disturat khayotenya kaisa jira untuk kan. Gumi daga situ ada befan Oromo kana kaisa ti jir. Kana ratti bobban. Hogga ummata rador ku dadda budi si ifumafu nutumahu no hatu egale untuk kan. Asi tiga dizirin falmata roro TV. Ali ajab sire TV. Wanti sirbot kana hal kana ditti. Kara ummanni Oromo fad. Jara amarah alchisati muaskota anje isan kagan duma kayaknya sanjirani udah baku sanjirani maafi isan ko machawla damma isan angeden deti sani tigehe mata sani hojjetani tu hangana dhageessisan oso anio maalin gode isan ko machutu watak Yeroo sanatti xiqqoo waan arti xiqqasho na keessa jirti siigalte artiin siyaamte jirti na keessa jirti ichi itti gattaayetiin katabuu eegale son katabuu akka maleen katabaa ture karaa nam fedhu sanni jiraamire ganda kanarraa diraayifi godheetiin asitti dalagee hoggaan badhaasaa Jaaree Abdulhamid nama aadaa Haarunii fi Alibirraa faadhaaf gitaarii fi beezii caffee gadaa keessattis akkaan taphachaa ture jira
nama biyyatiyyaati dunga toofadha ugaanti geessu elemoo aliitu sirba gartee shimbirroo bararii sun itti qaanfateeti gandaa maaraarraa nutti jijjiirini walaloo askarni yoo kaasiifin gurgura alloofatti walaloo bareedduu tana qisaasin godhini yoo kaa'ummoo nurraa dhiisinaan jee yadalootti baasa akkam jeetiin itti baasa nama baasuu beeku bira dhaqitti naa baasaa jini ilaamin nama kadhadhaanis kaaddaati baruun fedhe wanta san jiigale usii gumguminaan jee waggaa lamaan gungumuun beektaa akkamatti walaloo teetana akkaan bilcheeffachaa bilcheessiiti irra gungumaa deeminaan jee osoo gungumu guyyaa tokko akka tasaa Osumaan juutiin istaayilaan duraan qabadhee deemsan jala Osumaan akkana juutiin ka faranjii jala Osumaan akkana juutiin tirikni dhaabe akka faranjii sanittiin jaa Osumaan juutiin kiyya jechu jireeda karaa harkadha jeetiin eega guyyaa saniiti sirba akkaataa itti baasan takka jee karaa harkadha jechiin yadala akkatti uumu ani guyyaa yadala bareedaa dhagee hirriiban rafu hirriibumaan nan qabu hangaan aaraan bakka sanitti saawuu istaayila dhuma sanirratti yadala qasaanee osoo hin tu'in hangaan bakka lafa kaa'utti hirriibni nan qabu ture kan kalladhee akka malee dhiiroo namnummaan kun inni fujjiraa bakka kutee ni lameenna akkamii jaan edaa artiin si nyaatti sii galtee namni siin beeku miskiinummaa fi waan miila nu qabee jira malee silaa har'a nama gartee irraan dhangala'ee jira kana. Dhugaan sanboodas walleewwan hedduu hojjette ibidda jaalalaati ilillii birraati naamuseedha meetamiidha yaadus kannoo jiru. walleewwan garagaraa hojjettee jirta ergasii uummata biratti dhageettee argattee jirta namoonni hedduun itti kiliippii waan hin hojjenneef akkuma dura sii kaasee sagaleedhaan hedduu si dhaggeeffatan sagaleen kan kee immoo uumamaan sagalee furdaa fi hedduu roomaansaawwan sagalee ajaa'ibaa qabdu. Tami tamuma me tabeitu ulaga tokutu waitami me tami tamuma me tabeitu ulaga tokutu angara nagare tanafu batu berbadu wanda bugarutu tajalala beitu berbadu wanda bugarutu tajalala beitu. Ebote yeroo qoftummaatti ni yoomte jiraachuu ifaate jaalala qulqulluu argachuu lubbuun too ebote yeroo qoftummaatti ni yoomte jiraachuu ifaate akkaataa saakkaatti lubbuun imaltoite bareedina uumaa argite bolaalte dubbisuun na deebite dhiisuun na mararte shanana rambaatu yootu na dabarte. Walif keesuma onnite dhaabani nakodo feetuma gara waliin beeynu walif keesuma onnite dhaabani nakodo feetuma. amma homee gama walleetti maalitti jirta? Amma gama wallee sirboonni jaalalaaleen akkasuma baay'ee jira amma dubbiin jaalalaa osoo hin ta'in anta woboon na keessaatii tasii galte. Tawwabootii fi taquuqama uummata kiyyarra deemaa jiru kana amma na keessaa kana shubbisa akkatti kamalee.
garuu sirba kana osoon humnatti qabaadhee dalagee gurra uummataatiif woboo san biraan geetiif gumaacha woboo sanii godhe anaaf gammachuuti yesii galee. Qophii kana keessatti sirba kana qaamni daawwattoonni keenya hordoftoonnis dinqisiifattoonni keetis warroonni yeroo hedduu biyya keessattis biyya alattis wallee keetiin keessumattuu barcaa kana akka malee barcaa qofarraa gara wobootti amma akka barcaarraa gara wobootti akka gara qabsoo jechuun jirra gara qabsoo wallee qabsoo kanaan dura sampilii ati na dhageessiftee ture mee isarraa akkamitti hojjettee keessaa qimmiixannaadhaan walaloo fedaloosaa bara akka Itoophiyaatti bara 1998 mookan ni yaadadhe gaafa hiriira yaa'ii lammaffaadha. Ana hidhaatii bee ana ala ture. Adaree dhaqee meeshaa muuziqaatti kana cuufitee sochiin gaafa san deemaa jirtu miira addaa na keessa uumtee waan hin uume keessaa jalqaba bu'uura isaa gaafni lafa kaa'e gaafasi. Sirba martuu birraa baree mala malaan seena takuttee usheena oboobii sabaa kallachi qoosumaa gamtaan lafaa ka'oo fida bilisummaa qabsoof garaa muree if bare sabni qoo waan dadhabde qabdu umniti goota qoo diina jala qaachuun booda taate rakkoo jallaqo gori gama kanko dide gabruma dide bare sabni ko ibare khelole dinati finchile oromon sobgara mure abao suma bambia waboko suma bambia marroko suma bambia waboko suma bambia Barbade dinda beo dudara male dara duga faki malaniti dabe pipi dan sobamu farasa kakale kaka abida kan oromo gane kapsul man oromo alaga gurgure kapsul man oromo alaga gurgure ifintau sabantu mida sabaisa takallalu alaga tola firallolun disborusin tolu dide gabruma dide bare sabne koi bare khelole tinati finchile oromo sobgara mure ya obole sako lakisi bare dogongora disi gori kharasire fontu fonia nadiran tawfirre gantum fon fimitu mayinsirare kufni guya toko wan fidu gabina gara jala gurte tatu suledina kapso gota meka ukam sun salpina sodio jirtu kacetu wayina dide rumah dide akara ya wow sirbi ko lugar bi gaafa ummati gabbaste akka daawwattoota hedduu argatu nabdanna mee as keessatti waa hedduudhaan dhaggeeffachaa ture walaloon akkamitti akka qindaa'e yadaloo akkamitti akkatti goote walaloo kan ufuma barreessaa yeroo walaloos yadaloos ufumaaf hin barreessa fiifinti yadaleessaas jallaa koo ka jettuun arga jecha keessatti jallaan kuni bar jallina inni qaburraa kan kee boleessa uummata keenya gawwaajjees jawar maamabbaanu sadii bar jallaan isaatiitu bar dura deemeeni hokkoo ta'e ganda keenya kana hanfixaa ture bar gaafa zamana san akkaataan itti naqabee bar qaama kiyya kana si garsiise as keessatti warri waa hedduu kaaste warra keessumattuu eega mootummaan wayyaanee kufee booda sirni bilxiginnaa kun erbee haguuggii oromoo uffatee afaan oromoo dubbatee nutti ol bahee me'ati mootummaa bilxiginnaa kana akkamitti ilaalta wallaahi kuni ani mootummaa jeeni yaamuunis na dhibdi irkattoo fangasi zalaalam iftahaatii jiraadhaa jaanii nama hayyuu saba hayyuu guddaa hangana qabu nama ummata dila hangana geewu kana qabu kanatti irkachuu dhiisee maxxannee ummata du'aa ifiifuu bakka jirretti irkatee sirna kaleessa dabre sirna du'aa
qabsii dha kaasee buleessa kiyya siidaa isaatiif suuraa isaa fuudhee uummata Oromoo duratti gaafanni dura sitee qabsoon uummata Oromoo karaa buusee fi jara gartee qabsoon isaanii tukutteetii fi sirni isaanii burkutaa'ee dhabame lafaa kaasee haareetti uummata Oromoo irratti deebisee har'a uummanni Oromoo bar gaafa sirna wayyaanee san barraanii sababa kiyyaan barra ummaan tiyyin tumamne dhugaan sitti hima hanga kiyya namni wayyaaneen tumtee fi wanni tagootee sin jiru garuu ummaan tiyyaa fi abbaan kiyyaa fi maatiin tiyyin tumamne bar amma ilma kee qabsaa'u jira jaanii bara obboleessa kiyya Cafaqanii bar ta'uun qabu haa waan wayyaaneen godhin isaan godhanii bar Oromoo ta'anii kun ta'uun Oromoon sirna kana ofirraa fonqolchuudhaaf akka artist Abdii Koomiyaatti kan Abdii Sheek Bakriitti akka maal gochuu qaba Oromoon tokkoffaa qeeroon wal jaartee dursi ijaaramu wal jaartee gandatti akka wal beekanii namu wal jaaranii eega wal jaaraniin booda caasaa jarattiin ilaa hanga gandaatti gad diriirfatte shanee baanan sanirraa jalqabee ilaa hanga gubbaatti burkuteessanii diiganii biyyi mootummaa hin qabdu caasaa isaanii qofa jalaa xaragu caasaa isaanii jalaa ciranii basaastuu isaanii ganda keessaa dhabamsiisanii akka nama tokkotti akka hanga yaadanitti bilisummaan ginuun jirtu akka nama tokkotti hanga yaadanitti irra qabsaa'uu qabanidha tokko talamadaati kun dadhabama taanaan dura taa'anii du'uun qabanii qeeroon ganda keessa teessee du'uun qabduu bakka dhiiraa dhiirti qe'ee keessa si jirti eltiraan jirtu har'ayye ganda jirti deemee dhiira akkasaati dhiira ta'uu waa lamaan kana qofarra irraati waraana bilisummaa Oromoo dabalamuu jechuudha waraana bilisummaa Oromoo bobotti dabalamu maa dura taa'ee bilaashiddu ati Oromoodha bilaashin taa'u jirta ati nagayaan taa'u jirte jee namni isa dhiise hin jiru manattis maduuta manattis taa'ee duu jira sanii jecha gabbee deemee yoo qabsaa'e leenjee ol deebee maan teenya baleessu qawween bashbash arra alhamdulillah Oromoon takka taate qabsoo fuula sii kara tokko deeffattee jirti qeeroon kaleessa akkasitti wayyaana burkuteessee biyyaa baase sun arra isa jira maal garagalee ta'a hin teenye kaanis mana hidhaa gale kaanilleen daggalagalee kaanis riphisee taa'aa jira ka riphisee taa'u jirus hin taa'in ka mugeera fu jiru sana immoo akka gootan godhaati wal kaasaatti sosso'a walleen kee kun kaasa walleen kee kun amma dhugaa dubbachuuf dide dinnee nuti bakka godhuuf gee dide hayi maaliif inni layoomi hayi tol kanuma wal qabsiisame ammas sirni kun keessumattuu gama sochii qeerrootiin hayyoota Oromoodha namoota akka Jawaar Mahammad qondaalota bilisummaa Oromoo kan akka Abdii Raggaasaa akka Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa fudhachuu dandeenya lammii beenya hedduudha kaa jabaa Oromoon qabdu hunda yeroo ammoo ukkaamsee dheeraa ta'aa jira mee Oromoon isaan eegsifachuudhaaf immoo qabsoo kamii gaggeessuu qabu wallahi Oromoon qabsoo addaa hin cinne gaafii guyyaa takka gaafatanii galanii miti tarsiimoon kaleessa Jawaar Mahammad lafa kaayee fi irratti waliin dalagaa turre nullee asii nu boonsitanii nu gammachiiftan san hanga tokkorraa daleene malee guututti hin daleene qeeroon kaleessaa san arraan tan galaana guddaa galaana jarri goysinee dhabamsiifne jaansan gartee warri bibbi baaraa fi galaana maarree goysuu baanan ta'e isaan nu ofansan arra baharri sun dambaliinsaa laal akkanatti akkana gamaa gamanaa dhawamtee haatee rooraaftee akkasiif keessaa tufuu qabdi sii galtee mi dambaliin qusha barbaarri kun qushaasha kana fuudhee mogga darbaaba qushaasha akkasi laal haxaawaniif keessaa moggatti sii galee akka haxaawutee qushaasha hanga akka dambaliitiif keessaa hanga baaftutti Oromoon tun ilaalamta kun taatu kana jirti akkasitti zambooda hogganoota keenyaa fi namoota nuti jaalannuu fi zalaalamii irraa jechaa ollu kana dubbii malee guyyaa takka gabbaafachuu dandeenya yeroo takka sa'aa takka taayimii walii kannaniitu irra sossoo'uun wanni biraa takka hin jirtu burkutaawee jira
humni waraana qanaysa kasi taankii fi zuudhaa fi maarreen akkasi Oromoottiitu sanarra zuun gale maqalee obboleessa kiyya. Asmaatii siirii maalii si godhee akka tukkaamse si kaaye si cancalee hay. Hin ta'u kana kaa ka'u qaba boo. Goonne kana goonne akka Jawaar Mahammad Ayyuun akka Jawaar Mahammad Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa Abdii Raggaasaa Koroneel jarroonni jajjabaan Oromoon qabdu akkanaa kun mana hidhaa keessa taa'ee ati wanni afaan dhaabdee raftuu maali? Eenyu eeggata eenyu bono keessa bulchufat moo hakkaa biyya eeggata moo tana haadha moo eenyu maqaan isaa yeroota akkanaa kana osoo hayyuun akkanaa jiru namoota akkanaatiin mataa nu nyaachuu nuti hin dandeenyu. Tole egaa kanarratti deebii bal'aa nu kennitee namoonni subannoo gaarii akka argatan abdannaa asumaan egaa waa'een Oromoo kan waggaa jalqaban fuudhee namaan deemaa beeki kuuqama. Ta'u Oromoo tun waggaa haatan keessaa hin utaala xiqqoo narra laalee naa dhiifama naa godha. Dhugaadha waa'een Oromoo kun nama hunda waggaa jalqaban. Niin dute mooshiiniin teessii galee. Nama kaas yaa mee gara warraaqsa aartiitti si deebisuudhaaf wallee kee jalqaba san jalqabneetuma bira kunne. Ibidda jaalalaa walaloo fi yeedaloon suma barreesse. Walaloo fi yeedaloon isanu. Sumatu barreesse. Sirba kiyya keessa ammaa waan hanga ammaa qabu keessa hin jiru namni ammoo fuula dura dhufu taa'u keessa maadii alii tokko keessa ni jira. Ka fuula dura jiru keessa. Maadii alii ni jira. Maadii alii Muusaa hedduu daraasii Oromoo jabaadha. Nama hedduudhaaf illee sirba kannaa ture. Sirba aadaa babbareedaa tokko naa kannee ture. Fuula dura kan hin dalagu deemu keessa jiranillee. Kan nama dalagee kana keessa osoo hin ta'in. Mee artistii kamtu fakkeenya sii ta'eeti jalqaba gaafa? Ani sirboo akkaaniin jaaladhu gaafaan gartee baadiyyaa ture reetii isaatiin ture. Teppi Panasonic jaanii naashinaal jaanii tokko jirti gartee kan dhagaa shanii kanaa jira gurbaa dhagaatti darbanii xiqqoodha gartee amma ani xiqqaadhaan ni jaaladha adamaaruun kana. Yoddoon baatee nyaan eega wal jaalan tapha kana. Gaafaan dura taakka je'ee sirbamu eegaluu deemu gursumitti. Keeti kootu walli sinaan jaanii. Hoggaan ani sirba adamaaruun kanatti raay godhee shaakala godhee chibee wallisu. Takkaa sagaleen tiyyaa waraabee fi dhaggeeffanne ni bareeddii ni fakkotti obboleessa kiyya. Waan irraa beekuun qabu hoggaan ani chibee irraa kakaatu. Kaan dhufee dhibbana dheeboo kaan asiin dhibba sedha. Shanteema walladhe. Irraan badneetiin sa'aanumattuu moojee maayikii dhiisee. Salvatu dah jeban. Adi khan bena kha. Sila sagale te warabde dhaggeeffatee bar yaadee firra kannite akkamiin taamun ta'ullee gabbaataami. Akkanumatti wanti na butteetiin dhaqee seenee akkatti seenee sin beeku dubbiin artii eege gaafa sanarra luqaafatte. Ichi gumii dagaagsitu aadaa fi afaan Oromootti seente gaafa faana sharafte bakka achumaaniin sirba. Mutaa kiyyaa khatama. Meeshaa ijoollummaa teetiin yeroo tokko sagaleedhaan. Jullummaa teenyaan eega wal jaalanne gammachuu malee walittu mufanne jiruu wal dhabuun eegan oolanne sila duraanuu wal baruu baanne jiruu wal dhabuun eegan oolanne sila duraanuu wal baruu baanne akkoo nagaarraa takkaana mudanne fedhii teenyaan maleetti egaa gargar baane yaadageenna jira wasiin irraanfanne bareedduun hedduumaa isi malee naan taane. Tapha kana. Jeetta kana ka sirba keessumattuu artistoota gurguddoo durii keessaa Adam amma kabiira. Lafaan kaa sagalee isaaniitiin. Ibrahim baadiyyaallee ni fedha. Garuu isaa keessumaa fi walleewwan kan kee hedduun audioodhaan jiran gara fuula duratti kiliippii hojjechuudhaaf fedhiin ati qabdu maal fakkaata? Laal fedhiin an qabu bareedaadha. Sirba kiliippiinis an dalaguu barbaadus istaandaardii eeggate kwaalitii qateesii galtee waan akkasiitiin fedha. Akkaan an fedhuu fi akkaan an keessa jiruutti wal harkachuu dhabe uummata kiyya.
akkasan ga'uudhaaf garuu waan hanqisee jira san inshallah yoo rabbi narraa eegnee katti inshallah yoo dadhabamte immoo isin biraan geenya akkamiin baqatte baay'eetti amma yaada ati naa kaasta keessatti walleewwan kana artistoonni Oromoo hedduun rakkoo garaagaraatiin waan yaadde san hojjechuudha fi yerootti haalli wal siin qarqabnetu jira biyyarraa akkamitti ani sababa siyaasaa kanaan akka malee nama hiraarfamaatii fi miidhamaatu uumamaa ture yeroo dheeraadhaaf eegaan akkas ture booda sababa gumii dagaagsituu aadaa fi afaan Oromootii irraa achi jalqabee waba hojii hariiroo qabdaan turturraa warri keenya kun guutumatti qabsaa'oota obboleettiin xiyyaa sababa qabsoo kana keessatti tuquttee duute waboo waa bira dheeytaniitti maallaqa kanatanii dhuftanii waan hedduu jira akkasitti nurratti ani immoo barattoota sadarkaa mana barumsaatu guutuutti si sossoosaa turedha na qofaa miti kakalakkuu tokko jiraana haa gizee ni hidhame anis immoo hidhame gizee na hidhame innis immoo hidhame Ayyuub Abdullee jaanii innillee jira Caalaa Karroo namoota hedduudha warreen ammaan tan jiruu baqaarra jiran isaan baqatanii warreen gumii dagaagsituu aadaa fi afaan Oromoo san keessa sadarkaa adda durummaan uummata dura mul'ate dalagaa ture keessaa jechuudha maaliif sabboonummaanii fi mootummaa kanaaf amboomamuu dhabuunii fi akka fedhanitti akka looniitti olii gabbaasuu akka isaan hin dandeenye godhuu irratti warreen gufuu itti ta'e nutti hajaan keessaa ta'u adda durummaan tokkoon sababa barattoota yuunivarsiitii Haramaa irraa qabaman birra zayituunaa fi jeelaan jaanii jira ilaa hanga yuunivarsiitii keessa seeneetiin meeshaa isaaniitti fi kan hunda baasee miti eegaan ijoollee san diina kana harkaa deeynatii kana harkaa fuudhee ijoollee tan baasee mancaa fi tuulamatti hanqanne booda waan ana ta'uu baranii eegas booda ni nyaadhame achii qabameetiin cafaqame ni hidhame ji'a eegaan fixe booda mana hidhaatti bade mana hidhaa badee mana hidhaa laal mana fincaanii keessa akkana jira bootaan shiboo jira qiyaasumaan laalladhe fooddaa qaba manni fincaanii mana hidhaa irraa kiiloomeetira meetira 200 kan inni ta'a achi deemta sagaraa laalladhe hoggaa fincaanaatumaan ol laale namicha akkatti ulaa hoggaanni asii akkatti ol laalu akka inni gamasichi laale sii galtee jara shaniin nu baasanii shaniin dhufnee fincaannee shaniin dachaana hoggaanni gamas jara shananii keessa deemu san jara saniin inni akkana jee ani shiboorraan foddaarra ejjeetumaan gurbaa shiboorraan ifkanne tiinii gama tiinii walakkaa jira achumatti riphisee usee taa'e akka nama udaan magaalaadhaa dhufee toora san jala dhufee naga beza naga bujet manu se tayan sinje jon dire dichibe nark nagam use taye ugarni jara jani khana kes base khana sidfe giri du tar dufte ya wo ni figen ganda wani tatin be ganda kabri jari magala Ramadan ganda madrasa Syekh Ahmad Rajani gubayra kimbe gubazari ra polis tabia kasi firra ganda du wan burre na jalo demu bi wana gal demu gadim tandino na jala jira bunjirani ala achi bade ufe dire da tan anganta uta e mazalili na nanga dubin dubinti ya jabaate akkasitti firraa gara finfinnee kana dhufee finfinnee tana keessa ambuleensa fayyi karaa kana firraa dhufee nje jiruu baqaa tana keessattis miilaan solloqaatumaan booraan mashigiddoo gaara keessa deemu san fakkaanna gisee deemu gaara hiriiraan baraa tana keessa dhukkooyne akka taane biyya tana seenne hunoo alhamdulillah maal jirra kaayiruma jirra akka carraa ta'ee
namoonni keenya kunis gaan beekanii waan ta'eef beekaa waan usanis hin beeknu artistoota warra hanga sila hanga keenyaa hunda uummata kanaaf hin dalagin warra kilibbii useetuma xiqqoo dalagee kana meeqaatam kan biraa yaa'es moo jira hireen biyya kana hireen biyya tanaa yaaftee fi akkasuma meeqa gaa akka carraadhaati maal goota nutis uummata taatu jirra inshaallah fuula dura gaafa haalli nu anjaawe immoo uummata oromootiif kana daranni hojjanna jeetii yaada. Tole mee gama aartii keessatti namni galateeffachuu barbaadu doon galateeffatiin biranda barree teeknishaanotas ta'uu danda'a piroodiisaroota yookaan warri gama meeshaa muuziqaa si taphachuudhaan si gargaaranis jiraatan asumaan galateeffadhu. Tokko akkaan yaadala ani itti uumuun agarsiise badhaasa Abdulhamid hedduun galatoomfadha. Talamada ta'e artistii Munir Usman Jaanii saahiba xiyyaa. Waa'ee artii irratti na jajjabeessuu irratti nama Awustiraaliyaa hedduun galatoomfadha. Maadii Alii ammaas nama akkaan na jaalatu daraasii keenya hedduun galatoomfadha. Akkasumas nama muuziquma kanaa'u na gargaare orgaanistii Daawit Taasisaa amma Ameerika jira. Yeroo nani dhabe gurbaa maallaqa illee waan tiraanispoortii an dhabe illee gurbaan kun kan maallaqa nan gaafatin achirraa hoo jee jimaa dharran maal qamaatee nashaata umtee stuudiyoon seentu jee jimaallee nabbitee na daleessisaa ture sii galee rabbi rabataa godhu bisaa fi Khadiir Ciksaa hedduun galatoomfadhaa jarroota kana bakka jiraniin nageetti haa ta'u Khadiiruu si khaanis rabbi araaramuufi ammoo gama maatiitiin Attendisa warra kana. Akka sirbitan fedhan. Kan sirbuun fedhan. Galateeffattuun. Isaanis gaa. Jiraatan. Aan jiraatan. Anta Oromoon nagaa isaa shubbisaa isaan tana hin fedhanii. Isaan xiqqoo Ahmad Shari'aadhaan wallooti. Bar dubbiin yeroo dhagahe. Gaafa ati bidda jaalalaa shiddee kana sirbitu sirba kana ilma sheekaa tokko sirbi jedhanii. Ilma sheekaa tokko sirbi jedhanii bu'aati sheeka maqaa balleessitee jennaan abdii koomii haadhaa jee. Barcara ta'anii. An abdii shee bakri jechuuf hin jee fi hamur abdii koomii hin jee naa jirti. Achirraa maqaan shee abdii. Maaragee bakri abdii shee bakri kuni abdii koomiyaa ta'e. Abdii koomiyaa ta'e laala bireessee. Kasittiin firraa jijjiiree boo. Ajaa'iba gaafa hojjettoota fi daawwattoota miidiyaa neetwoorkii gaa qophii.